Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyaa nageenya waaqayyoo bakka jirtan maratti isiniif haa baay'atu. Kun qophii keenya seenessa gabaabaa ji'oottan ja'a oliif hojii gaggeessaa mana lubummaa walii galaatiin hojjetaman gabaabinaan isiniif dhiyeessina. Haga xumura qophii keenyaatti nu waliin turaan affeerraa keenya. Abshaalummaa gaggeessummaa hafuurawaa ga'umsa bulchiinsa ji'oottan ja'an oliif yeroowwan darban bara kana keessa mana lubummaa walii galaatti kallattii garaagaraan hojiiwwan hedduun hojjetamaniiru. Hojii gaggeessummaan eebbifamuu abbaa keenyaa obsa tooftaa fi ga'umsa hooggansa hafuurawaa ji'oottan 8 darbaniif mana lubummaa walii galaatti kallattii bilchina qabuun adeemsifamaa jira. Walga'iin qulqulluu Sinodoosii bu'uura seera mana kiristaanaatti waggaatti yeroo lama kan adeemsifamu muudama hojii gaggeessaa fi barreessaa qulqulluu Sinodoosii bu'uureffachuun waggoottan 3 darbaniif tajaajila kan kennaa turan eebbifamuu Abune Ibraahimii fi eebbifamuu Abune Phexros walharkaan fuudhinsi aangoo bakka buufamuu walga'ii caamsaa bara 2017 geggeeffameen eebbifamuun Abune Saawuroos teessoo paatiraarkiitti hojii gaggeessaa olaanaa mana lubummaa walii galaa hangafa Phaaphaasii biyyoottan lallaba kibba lixa Shawaa fi magaalaa Shaggar ta'uun harka caalmaadhaan muudamuun isaanii ni yaadatama. Eebbifamuun abbaan keenya eebbifamoo Phaaphaasota biroo waliin waggoota 3 itti aanan tokkummaadhaan walii yaaduudhaan wal utubuudhaan akka nama afaan tokko dubbatu akkasumas akka nama yaada tokkootti baroota hojii isaanii milkaa'inaanii fi bu'a qabeessummaadhaan xumuruuf akkasumas mana amantaa fi tajaajila hawaasummaan bakka olaanaan ga'uuf hojii isaanii nuffii tokko malee eegaluun hanga ammaattis adeemsisaa jiru. Ji'oottan jalqabaa turtii isaanii keessatti kaayyoo fi hawwii guddaa qaban galmaan ga'uuf gara fuulduraatti tarkaanfachuun isaanii namoota tokko tokkoof boqonnaa waan dhoowweef abbootii kanneen biroo waliin garaagarummaa yaada akka jiraatu gochuun shirri hedduu xaxamus akkasumas qormaata hedduu qopheessus isaan garuu tokkummaan ta'anii kaayyoo isaanii galmaan ga'uuf kallattii sirrii irratti xiyyeeffachuun ji'oottan 8 darban keessatti bu'aan isaan galmeessisan ijaan kan mul'atuu fi harkaan kan qaqqabamu ta'ee qabatamaan mul'ateera. Keessumattuu hojiin hooggansaa kallattiin kan isaan ilaallatu hojii gaggeessaan walii galaa hojii bulchiinsa kallattiin kan itti gaafatamu qulqullummaa isaanii qulqulluu paatiraarkii fi barreessaa olaanoo Sinodoosii waliin mari'achuun akkaataa heera mana kiristaanaa qajeelfamaa fi dambiilee Sinodoosii qulqulluu wal simsiisuun akkasumas eeguun hojiiwwan ammayyaa mana kiristaanaa walii galaa keessatti hojiirra akka oolan sirna teknooloojiin deeggarame akka diriiru akka bulchiinsi qabeenyaa fi meeshaalee mana kiristaanaa ammayyaa fi ga'umsa kan qaban akka ta'an manni lubummaa walii galaa teessoo paatiraarkii haala kabaja mana kiristaanaa wajjin wal simsiisuun akka fayyadamtu gamoowwan kaayyoo hedduu qaban kan jalqabaman haala gaariin hojiitti galanii yeroo dhiyootti xumuramuun tajaajila akka kennan lallabni wangeelaa daran cimee akka babal'atu kutaan gurmaa'ina yaa'ii lallabaa akka cimuu fi hojiin hariiroo hawaasaa haala ammayyaa ta'een akka raawwatamu tajaajilli afaanii kan mana kiristaanaa keenyaa yeroo isaa eeggate akka kennamuu fi cimeetti fufuun qabeenya mana kiristaanaa seeraan ala kuufamee jiru gurguruun gara maallaqaatti jijjiiramuu isaa irratti hundaa'uun hojiiwwan bu'aa qabeessa ta'an hojjetamaa turaniiru ammas hojjetamaa jiru. Gama biraatiin hojii fi qabeenya abbootii keenya nuuf dhiisanii deeman mi'eeffachuun bara darbe dhaloota itti aanuuf hojii hojjechuu qabna dhaadannoo jedhuun eebbifamoo Abune Saawuroos hojii gaggeessaa mana lubummaa walii galaa misooma koriiderii waliin wal qabatee manneen mana kiristaanaa Ortoodooksii Tawaahidoo jalaa diigaman gama bulchiinsa magaalaa Finfinneen bakki bu'iinsi bakkaa kennameef irratti gamoo gurguddaa fi kaayyoo hedduu qabu 3 ijaaruuf qo'annoo ogeeyyii irratti hundaa'uun qo'achuun gama seera qabeessa ta'een gamoowwan ijaaruuf gara hojiitti seenameera. Gamoowwan kana keessaa tokko kan ta'e gamoo abbaa darbii torbaa mana kiristaanaa Ortoodooksii Tawaahidoo Itoophiyaa naannoo Piyaassaatti ijaaramaa jiru Konistiraakshiniin Minhaar jedhamu caalbaasii kana injifachuun bakka kana fudhatee hojii eegalee jira. Amaraan eegee guyyaa kanaan nu ga'e waaqayyo gooftaan keenya galanni isaa haa ga'u. Egaa har'a iddoo kanatti gamoo ijaaruudhaaf asitti calqabuudhaaf warra ijaaranitti kennuudhaaf asitti argamne kun kaaree 800 tanaan dura bakka lamatti 1,100 achi calqabamee jira amma kun sadaffaadha. Egaa kun yaani ijaaramuuf maaliif egaa mana amantaa tana mana Ortoodooksii tana jajjabeessuudhaaf malee wanna biraatiif miti.
ijoolleen barattoota hin jiru, baratan hin jiru, kawaalli hin jira, waa'ee lallama wangeelaa hin jira. Isaanis jabeessuudhaaf wanna biraatiif miti. Kanaafuu amma Waaqayyo nu eeyyameetoo sadaffaarra jira. Amma sadaffaa kana calqabsiisuudhaaf jechaadhafi misooma baay'ee egaa hojjechaa jirra yeroo ammaa kana. Rakkina amantaa mana bataskaanaa tanaa hiikuudhaa, jajjabeessuudhaa mana amantaa tana ani deeggaraa jiru ummata garuu ummata biratti immoo akka of dandeechu akka mataa of dandeechu manni amantaa tun of dandeechee immoo kawaalas baadiyyaarraan jiran godinarraan jiran kutaarra an jiran manna amantootaa baay'eetu jira. Isaan jabeessuudhaaf wangeela kana babal'isuudhaaf kana jecha isa nu ta'a nu deeggara jenneeti guyyaarraa kanasitti calqabuudhaaf dhufneef. Kanaafuu Waaqayyo gaa nu calqabsiisetuma akka asiin nu ga'e kanatti nu qabsiisee immoo akka itti xumursiiseetoo fiixatti nu baaseetoo akka agaru nu haa taasisuun jedha. Kanaafuu waan guddaadha, hojii guddaadhaan hojjetamaa jiru. Waaqayyo gaa nu haa gargaaru. Isinis immoo warri nu laaltan warri nu daawwattan kun immoo kadhannoo nu godha akka Waaqayyo nu gargaaru akka nus jabaannu Waaqayyo nu kadhadhaa bakkuma jirtanitti jechuufani. Kanaafuu amma Waaqayyo nu eeyyame kunis immoo calqabuuf deema jechaadha. Kanaafuu Waaqayyo isaan jabeessuun jedha warra kontiraaktarii calqabuudhaa deemanis Waaqayyo humna kenneefi irree isaanii jabeessee akka calqabanii akka xumuran akka fiixatti baasan nu baasan jabaadhaa. Waaqayyo isin haa jabeessu nu jenna. Waaqayyo isin waliin haa ta'u jabaadhaa. Hojii keessa isin haa qajeelchu, isin haa eebbisu, hojii kana nu haa eebbisu jechuudhaaf asitti argamne. Kanaafuu galatoomaa ulfaadhaa. Waaqayyo uummata keenya biyya keenya nu haa eebbisu jedha. Gamoonni biraan ammoo gamoo kaayyoo hedduudhaaf qophaa'ee jiru gamoo abbaa darbii 12 yoo ta'u dugda duuba mana lubummaa walii galaatti kan argamudha. Bal'inni isaas kaarii 6,000 kan ta'ee fi koonistiraakshiniin Atom Jeneraal Koonistiraaktar jedhamu bakka kana injifachuun yeroo ammaa kana hojii raawwachaa kan jirudha. Gamoon inni biraa ammoo abbaa darbii 13 bal'ina kaarii 875 yoo ta'u bakka kanaan dura Aroogee Qeeraa jedhamuun beekamu irratti kan ijaaramaa jiru yoo ta'u hojiin ijaarsaa kunis kan hojjetamaa jiru dhaabbata Adoor Koonistiraakshn jedhamuudhaanidha. Kana malees ammoo eebbifamoon abbaan keenya Abune Saawuroos hojii gaggeessaa walii galaa bara muudama isaaniitti hordoffii addaa kennanii hojjechaa kan jiran keessaa mooraa mana lubummaa walii galaa keessatti bakkeewwan qulqullina hin qabnee fi meeshaalee dulloomoon tajaajilaan ala ta'uun hawwattummaa fi qulqullina mooraa sanaa dhabsiisan bu'uurarraa jijjiiruun kaayyoo fi kutannoo wixineeffamee hojiitti galuun danda'amee jira. Moorichi miidhagina ija namaa hawwachuun kan ilaaluufis miidhagina mana kiristaanaafis kabaja isheef kan maluuf mooricha miidhagina ija namaa hawwachuun kan ilaaluufis karaa biroon ammoo dallaan mooraa mana lubummaa walii galaa qorqorroo moofaa fi dallaa xuubii mankuusaa dhiphaa fi magaalaa keessatti bosona hin malleen kan liqinfame bineensotaa fi xuraawaa gogaadhaan kan guutame qabeenya bittaa kan mana lubummaa walii galaa kan sirnaan hin mul'annee fi garmalee kan dhiphate moorichi dallaa haarawaa fi ammayyaa loogoo yookaan faajjii sibiilaa mana kiristaanaa ol guddatte ittiin mul'isuu fi miidhaginaan akka ijaaramu taasisuun tajaajila kennamuu isaarra darbee haala teessuma isaanii dhiphatanii qabeenyummaan isaanii kan hiyyooman ijaa fi hawwataa kan hin turre mooricha kan fokkisiisanii fi mijataa akka hin taane kan taasisan manneen kuusaawwan qorqorroo kaasuudhaan hawwattummaa fi mooricha miidhagaa kan taasisu saffisaan misoomni dhugaanii fi sirriin mana ofiirraa kan eegalu eebbifamoo abbaa keenya Abune Saawuroos qabataman kan agarsiisaa jiranidha. Mana lubummaa walii galaatti karooraa fi qorannaan haala macaafaa hafuurawaa raabsuu fi oomishuu wajjin wal qabatee akkuma feete maxxansanii kitaabonni kuufaman kan silaa tajaajilaaf ooluu malan yeroo garaa garaatti wal irratti tuulamanii turuun manneen kuusaa qorqorroo keessaa kaasuun moorichaaf haara galfii duwwaa osoo hin taane karooraa fi qorannoo malee kan maxxanfamuu kuufame bakka mijatoof isaaf malutti kaasuun danda'amee jira. Akka mana kiristaanaatti baasii olaanaan maxxanfamanii mana kuusaa kana keessatti kan walitti qabaman dabalataanis hojii maxxansaa haarawaatti dabaluun barootaaf kan kuufaman kitaabota seenaa jiran hubannoo keessa galchuun furmaata walitti fufiinsa qabuun kennanii fi kitaabota qulqulluu fi seenaa kanaaf bakka mijatoo kaa'uun danda'amee jira. Kitaabonni kunniin akkuma feete maxxanfamanii tajaajilra ooluun kitaabonni haarawaa biroon fedha dubbistootaa quubsan itti fufuu kan qaban karaa hin malleen maxxansiifamuunii fi maxxansitoota mirga maxxansaa hin qabneen gabaarra ooluun
kuufama kanaaf sababa guddaa ta'ee jira. Egaan kabajamtoota hordoftoota keenya hojiiwwan ji'oottan 8 darban hedduu keessaa isaan muraasa kaasuun isiniif dhiyeessine kana hanga ammaatti hordoftanidha. Qopheessuun kan isin biraan ga'e Antaarikuu Baqqalaatii waan nu daawwattaniif guddaa galatooma.